Leenjii babal'aa kennaan leenjii kanarratti faayidaa fi fayyadamummaa Itoophiyaa biyyoota adda addaa wajjin walitti dhufeenya Itoophiyaan qabdu dhugoomsuudhaaf akkasumas gama dippiloomaasiitiin Itoophiyaan waan hojjechuu qabdu irratti leenjii xiyyeeffatudha. Keessumattuu dhimma leenjii kana ilaalchisuudhaan OBN dabalatee keessumattuu OBN xiyyeeffannaa addaatiin gabaasa leenjii kanaatiif akkasumas ambaasaaddaroota biyyoota adda addaa keessa Itoophiyaa bakka bu'aniitiin hojjetan afeeruudhaan gaafiif deebii babal'aa taasisee waa'ee leenjii kanaatis akkasumas dhufeenya Itoophiyaa fi biyyoota addunyaa adda addaa wajjin Itoophiyaan qabdu xiyyeeffate gaafiif deebii taasisaatiin kan ture OBN bal'inaan hojjete. Tole egaa addunyaa keessatti argamna addunyaa globalized ta'e addunyaa gara mandara tokkootti dhufaa jirtu keessatti argamna. Addunyaa kana keessa socho'eetu hundinuu waan isa fayyadu ka argatu, waan isa miidhu sammuu miidhaa san ofirraa ka xiqqeessu. Dippiloomaatonni Itoophiyaas biyyoota addunyaa garaagaraa keessa argaman hojiin gurguddaan isaan hojjetanii bakka lamaan gurguddaa kanatti baafamee ilaalamuu ni danda'ama. Egaa waltajjii kanarratti sochiin dippiloomaasii Itoophiyaa addunyaa irratti maal akka fakkaatu ilaalamee jira. Hojiiwwan gaggaariin hojjetamanillee xiinxallamee jira, wanti fooyya'uu qabus ilaalamee jira. Egaa akkuma reef kaaftee OBNs miidiyaaleen garaagaraallee bal'inaan gabaasaa jiru. OBNs fakkeenyaa fi ambaasaaddaroota garaagaraa dhiheessee hojiiwwan hojjetamanii waliin marii taasisee jira. Keessattuu jiddugala bahaa keessatti Itoophiyaa bakka bu'uudhaan ambaasaaddara ta'anii tajaajilaa kan jiran ambaasaaddar Suleeman Daddafoo sochii walitti dhufeenyi Itoophiyaan UAE Imireetota Arabaa waliin qabdu kaasanii jiru. Naannoo sanitti hojii lammiilee Itoophiyaa jiddugala bahaatti argamanii achi jiraatan miidhaan isaan irraa akka hin geenne akkasumas walitti dhufeenyi Itoophiyaan biyyoota jiddugala bahaa waliin qabdu cimsuudhaaf hojii hojjetamaa jiru ka'ee jira. Kan biyyoota gara biraallee haaluma kanaan dhiyeessanii jiru. Keessumattuu OBN ambaasaadar Suleemaan bal'inaan dubbisee qophii hojjeteetiin jira. Isaan ambaasaadar Suleemaan qofti sun taane ambaasaadaroota kanneen biroollee haasofsiiseera. OBN qofti sun taane EBC akkasumas Waaltaan Faanaan Faatisi fakkeenyaaf ambaasaadar Tashoomaa Togaan Chaayinaatti ambaasaadara Itoophiyaatiin Itoophiyaa bakka bu'anii achitti hojjetanii keessumattuu gaafiif deebii miidiyaalee wajjin taasisaniin isaan maal jedhanii ambaasaadar Tashoomee Togaan dameen turizimiitiin hojiin gurguddaan hedamee karoorfamee itti deemaatiin kan jiru ta'uu isaati. Turistoonni Chaayinaa haala mijaa'aa fi sochii yeroo ammaa kana Itoophiyaan irratti argamtu kana beekanii akka Itoophiyaa dhufanii daawwataniif keessumattuu piroojeektii Shaggar asiin dura qophii sola miidiyaatiin xiinxallaatiin turre turistoota fi indastirii damee turizimiitiif faayidaa guddaa gumaachaa kana fa'a akka beekan gochuu irratti hojii baay'ee hojjechuudhaaf qophoofneera jedhanu ambaasaadar Tashoomee Togaan Chaayinaan keessumattuu turistoonni Chaayinaa waan akkana kana daawwachuu akka danda'aniif kunis akka hojii hojjechuu bu'uuraalee misoomaa turistii fi mijaawaa mijeessuu yookaan ijaaruuf qopheessuu qofti osoo hin taane kanas qabna jennee beeksisuudhaaf qophii guddaa gochaatiin jiraniitiin kan dubbatanis keessatti argama ambaasaadar Tashoomee Togaan Muktaar. Tole egaa akkuma jettee gaazexaan Addis Zaman illee waa'ee sochii Itoophiyaa waliin sochii dippiloomaasii Itoophiyaa waliin jiru baasee jira. Ambaasaadar Tashoomee Togaan beeffachuudhaan akka gabaasetti daldalli Itoophiyaa fi Chaayinaa jidduu jiru yeroo gara yerootti cimaa dhufuu gabbataa dhufuu isaa eeraa gara doolaara biliyoona 5 gahuu isaallee wanti kaasee jira. Egaa daldalli kun karaa Itoophiyaa caalaa fayyaduun akka deemuu fi hojiin hojjetamaa jirullee jiraachuu isaa kaasee jira. Egaa dippiloomaatota guutuu addunyaa irra jiran kan Itoophiyaa hunda isaaniiti amma waltajjii kanarra kan jiranii waltajjiin kunin hojii kana qofa osoo hin taane falaasama eda'uu Itoophiyaa yeroo ammaan kana hordoftu kanarratti illee mariin taasifamaa jira. Akkasumas imaammanni walitti dhufeenya biyya alaa Itoophiyaa haarawa bahe fooyyahee baheesi isa kanarratti illee mariin taasifamaa akka jiru ragaaleen eeranii. Dippiloomaatonni kunniin hojiiwwan misooma biyya keessatti hojjetamaa jiran keessattuu naannoo Oromiyaa godina Shawaa bahaa jiru daawwachuu isaanii OBN gabaasee jira. Itoophiyaan Heeraald gaazexaan jedhamu isa tokko leenjii kana xiyyeeffatee innis fuuldura isaa irratti jechaadha. Fuuldura isaa irratti suuraa waajjira ministeera dhimma alaa Itoophiyaa agarsiisuudhaan keessatti qabiyyee fuula lammaffaa irrattis bal'inaan haalli ittiin gabaasee jira. Kana keessatti qabiyyeedhaan wanti akka dhimma guddaatti gaazexaan kun kaa'ee maalidha?
ambaasaadaroonni Itoophiyaa bakka bu'anii biyyoota adda addaa keessa jiraatan kunniin lammiiwwan Itoophiyaa biyyoota adda addaa keessa faca'anii jiraatan kan dhiyaatanii mari'achiisuudhaan haala biyyaa jirus hubachiisuu akka qaban akkasumas hirmaannaa biyya keessatti sochii biyya keessa godhamu irrattis akka si'oomuu qaban kan hedamu ta'uu isaatiif. Dhimmi dippiloomasii dhimma addunyaa wal xaxaa ta'ee addunyaa walitti dhufeenyi isii akkaan cimaa jiru akkaan walitti xaxamaa jiru keessa cimanii faayidaa argachuu malu argataa dhiibbaa namarratti ga'uu danda'u ofirraa xiqqeessaa jiraatan waan ta'eef fuula durattis dhimma kana ajandaa godhannetti deebuun kenna hin hafu kanaaf gara dhimma gara biraatitti ceena dubbiin jabduun tibba kana deemaa turte dubbiin gara biraa kan biyya keessaa waa'ee sirna gadaati. Sirni gadaa sirna beekamaadha maal akka ta'e itti aansinee kaasuun kenna hin hafu sirna gadaa sirna barnootaa itti makamee akka gosa barnootaa tokkootitti barattoota magaalaa Finfinnee keessatti warra afaan Oromootiin barataniif akka kennamuu fi qophii barbaachisu xumuruusaa biiroon barnootaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee tibba kana beeksisee jira. Dhimma kanarrattis miidiyaaleen garaagaraa gabaasaa jiranii namoonni adda addaas yaada garaagaraa kennaa jiranii eegaa Muusaa. Dhimmi guddaan qophii keenya sona miidiyaadhaatiin son yookaan sirriitti miidiyaalee adda addaa wabeeffachuudhaan ilaallu waa'ee sirna gadaa kana. Miidiyaaleen tamsaasaatiif akkasumas miidiyaaleen weebsaayitiin dhimma kanaafis OBN dabalatee bal'inaan xiyyeeffannoo kennaniiru. Biiroo barnoota bulchiinsa magaalaa Finfinnee qofti hin taane achiin duras biiroon barnoota Oromiyaa beeksisee jira. Bara barnootaa 2013 keessatti jechaadhaan barnoonni of danda'e jechaadha. Barnoonni waa'ee sirna gadaa irratti xiyyeeffatu kutaa tokko hanga 8tti barsiisuudhaaf qophiin xumuramaa kan xumuramee fi kitaabnis maxxanfamaa kan jiru ta'uu isaati. Keessumattuu torbaanota muraasa keessatti torbaan tokko lamaan boodatti maxxansi kitaabaa kunis kan raawwatu ta'uu isaa biiroon barnoota Oromiyaatti beeksiseera kana dhimma kana keessumattuu gaafiif deebii miidiyaa biyya keessaatiif keessumattuu hoogganaan biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo kennaniin OBN'fis yaada kennaniin dhimma kana dhugoomsaniiru akkasumas waa'ee barnoota sirna gadaa kanarratti xiyyeeffachuudhaan biiroon barnoota bulchiinsa magaalaa Finfinneetis akkasumas televezyiinii bulchiinsa magaalaa Finfinneetiif gaafiif deebii taasisee fi kanas walirraa fuudhanii ABC'f Faanaa Biroodkaastingii akka gabaasanitti manneetii barnoota afaan Oromootiin Finfinnee keessa barsiisan irratti barnoota sirna gadaa kun barsiisuudhaaf qophiin barbaachisuun xumuramee maxxansi kitaabaa torbaana lama itti aanan keessatti inni raawwata jedhamee kan eeggamu ta'uu isaatis beeksisuu isaati Muktaar. Miidiyaalee garaagaraa akka gabaasanitti kutaaleen hawaasa adda addaa sirni gadaa sirna cimaa sirna lammii qaluu sirna tokkummaa cimsuu sirna walitti dhufeenya sablammootaa cimsuu waan ta'eef yaada gaarii ijoolleen kana barataa guddatanii dhaloota cimaa ta'uu danda'an karaa jedhuun namoonni yaada kennuu miidiyaalee garaagaraa irraa dhaga'aa turreerra odeeffataa turreerra. Keessumattuu dhalattoota Oromoo baay'een isaanii waa'ee sirna gadaa dhimmoota gurguddoo ni beeku akkasumas warra afaan Oromoo dhaga'aniif akkasumas waa'ee sirna gadaa irratti hubannoo hin qabneef waan tokko tokko kaasuudhaaf sirna gadaa jechuun maal jechuudha kan jedhu miidiyaalee weebsaayitiitiif akkasumas qo'annoof qorannoo adda addaa wabeeffachuudhaan wannuma muraasa itti dabaluudhaaf sirni gadaa sirna ittiin bulmaata Oromooti. Sirna roga hundaati jechuun hin danda'ama. Sirni roga hundaa kun jaarmiya umrii fi dhaloota irratti bu'uura'ee taasifamuudha jechaadha. Caaseffama jechaadha. Gurmaa'ina jechaadha. Lammiiwwan yookaan hawaasni tokko yoo gurmaa'ina hin qabaanne tooftaa ittiin gurmaa'uu fi tooftaa ittiin hoogganamu hin qabaanne faffaca'aadha. Waa hedduuf saaxilamaa jechaadha. Kanaaf Oromoon akka saba tokkootti Afrikaa keessatti yommuu jiraatu sirna gadaa sirna mataa isaa danda'e qaba. Gabaabinnumaa fi cuunfaan isaa yoo ilaalamu sirni gadaa sirna bulchiinsa dimokiraatawaa ta'eera jedhaniitiin hayyoonni baay'een saayinsii hawaasaatiif akkasumas seenaa irrattis xiyyeeffatanii qorannoo guddaa taasisan dhimma kana bal'inaan kaasaniiru. Sirni gadaa sirna siyaasaa, sirna diinagdeef, sirna hawaasummaati. Dhaloonni kana keessa darba jechaadha. Caaseffama kanneen keessa darba sirna jaalalaa fi akkasumas sirna waliin jireenya sirna qoodama hojii fi akkaataa dhaloonni ittiin hojii hojjetu waa hunda kana keeku jechaadha. Yaadachiisumaaf kana kaasaa dhimmoota kana irratti atillee
namoota saayinsii hawaasaa baratan keessaa tokko kan miidiyaa irraa haasofnu qofa osoo hin taane yaada hiyyummaatillee itti dabaltee dhimmoota kan irratti kaasuu hin dandeetta Muktaar. Tole Muusaa egaa sirni gadaa akkuma kaafte sirna waliigalaati. Dhimma siyaasaa of keessaa qaba, dhimma bulchiinsaa of keessaa qaba, dhimma amantii of keessaa qaba, dhimma hawaasummaa of keessaa qaba, dhimma naamusa dhaloota qaruu of keessaa qaba. Akkuma reef kaaftee sirni hawaasaa sirni gadaa dhaloota kanaaf gahee hojii dhaloota kanaa ijoollummaa daa'imummaa irraa kaasee haga manguddummaa dhumaatitti addaan qoodee waggaa 8 addaan qoodee kaa'ee jira. Nam hundinuu gulantaa jalqabaa keessa gahee qaba, gulantaa lammaffaa keessa kana keessa darbee sadarkaa bulchiinsaa irra gaa hin bulchaa hin darba jecha sirna garmalee orgaanaayizd ta'e sirna siisteema cimaa qabu jechaadha. Kanaaf agarsiiftu tokko akka ragaaleen an dubbise tokko kaasanitti uummanni Oromoo sirna kanatti jaarraa jahaa ol itti fayyadamee jira. Keessattuu Oromoon gaafa wal horee qabeenya isaa bal'ifatee nama isaa gaafa bal'ifatee lafti dabalataa isa barbaachise gaafa lafa bal'ifachuuf biyya kana keessatti socho'u lafa dabalataa gaafa bal'ifataa deemu haala inni ittiin socho'u ni beekna. Gaafasi sabaaf sablammii biyya kana keessa jiran tokko osoo hin miine wal fudhachuudhaan jaalalaan isa kaan moggaa isaan ofitti dabalee isa kaan ollummaadhaan jaalalaan haala waliin jiraachuu danda'uuni sirnichi sochii uummata Oromoo kunillee karaa sirna qabeessaan akka deemu hawaasota biyya kana keessa jiranillee karaa waliin bu'iinsa miidhaa hin geessifneen akka socho'uu fi sirna bu'a qabeessummaan isaa karaa kanaan argisiifame jechuun ni danda'ama. Caaseffamni isaallee caaseffama mootummaa amma jiru kana fakkaata. Qaama seera tumutu jira. Seera hin tumaa. Seera kana dura tumees keessa deebi'ee hin laala wanti fooyya'oo jiraate waa'ee mirgoota labsiiwwan garaagaraa ni dabarsa. Egaa seera kanallee raawwachiisee hojiirra oolchuu ni danda'amuusa. Akkuma kaaftetti kan dhimmooti kanneen wanti kaafnuuf kaa hubannoomaa fi yaadachiisuudhaaf Oromoo kan ta'an yaadachiisuudhaaf warra kaawwan akka hubannoo argataniif warra afaan Oromoo dhaga'u qophii kana hordofaa jiran akka hubataniif sirni gadaa kun kan waa hunda of keessaa kan qabudha. Sadarkaan of danda'e kan qabuudhaan sadarkaan tartiiba umurii irratti kan hundaa'e ta'uu isaati. Kana keessumattuu hayyoonni baay'een damee saayinsii damee hawaasummaa irratti qorannoo gaggeessan bal'inaan haala itti kaasan jira. Waggaa 8 sadarkaan gadaa kun kan kaa'amu ta'uu isaati. Fakkeenyuma waan tokko yaadachiisuudhaaf ammas sadarkaa gadaa akka fakkeenyaatti waan tokko kaasuudhaaf yaadachiisumaa fi dabballooma kan jedhamu jira hanga umurii 8tti namni tokko dhalate hanga umurii 8 kan keessa turuudhaan gaammooma kan jedhu jira waggaa 9 hanga 16 of keessaa kan qabuudhaan dargaggooma waggaa 17 hanga 24tti of keessatti kan hammateedha qondaaluma kan kuusa kan jedhan waggaa 25 hanga 32 of keessaa kan qabu ta'uu isaati raaboma waggaa 33 hanga 40tti gadooma kan jennu immoo waggaa 41 hanga 48tti yuuboma kan jedhamu waggaa 49 hanga 56tti deemee achiin booda manguddoomaa fi akkasumas gadamoojjoomni illee wal duraa duubaan kan itti aanan ta'uu isaati caaseffamni kun dhaloonni tokko akka saba Oromootti dhalatee jechaadha Muktaari kanneen keessa darba qooda hojii qaba ga'ee mataa isaa qaba hawaasaaf akka sabaatti kana gumaachaatiin deeme jechaadha dhimmooti kanneen ibsa sirni gadaa kanaaf sirni gadaadhaa waa hundaan roga hundaan gama hawaasummaatiin dinagdummaatiif akkasumas siyaasummaatiin bu'aa guddaa qaba moo jennu lammiin tokko gurmaa'uu qaba. Lammii gurmaa'etti bu'aa quubsaa haala saba isaatis haala biyya isaatis haala dhaloota isaatis lammiiwwan kaawwanillee ofi qabeetiin hammatee jiraachuu danda'a jechaadha. Sirni kun sirna gurmaa'inaati jenneerra sirna gurmaa'ina bu'aa qabeessa jennee jirra ka Oromoon bu'aa guddaatti argatee ka saba biraa waliin jaalalaaf kabajaan itti waliin jiraate jennee jirra. Sirni kun inni sirna cimaa sirna bu'aa qabeessa ta'uu isaa irraa kaka'e dhaabbata biyyoota gamtoomanitti dhaabbanni dhimma aadaa dhimma saayinsii fi dhimma barnootaa ilaalu dhaabbanni UNESCO jedhamu sirni kun sirna idil addunyaati ka Oromoo qofa miti ka Itoophiyaa qofa miti ka guutuu addunyaati eeggamutu irra jiraataa kunuunfamutu irra jiraataa waa'een isaa sirriitti qoratamee addunyaa guutuu ifa ta'uu qaba jechuudhaan waggaa 4 dura beekamtii kennee fi galmeessee jira. Amma sirni gadaa sirna Oromoo qofa miti sirna Itoophiyaa qofa miti sirna guutuu addunyaa ta'ee jira jechaadha. Egaa UNESCOon weebsaayitii isaa irratti waa'ee sirna kanaa wanti inni kaase sirni kun sirna dimokiraatawaa jedha. Barreeffamni weebsaayitii UNESCO irratti argamu sirna dimokiraatawaa sirna rakkoolee
hawaasummaa rakkoolee dinagdee rakkoolee siyaasaa hedduu furuuf gargaaru jedha. Wal bu'iinsa furuu keessa gahee guddaa qaba jedha. Mirga kutaalee hawaasaa garaagaraa kabachiisuu keessatti gahee guddaa qaba jedha. Akkuma jalqaba kaafne sirna waa'ee dinagdee waa'ee bulchiinsaa waan garaagaraa of keessaa qabu jedha. Egaa qorattoonni addunyaa garaagaraa illee qoratanii jiru sadarkaa idil addunyaatti sirni kun sirna baay'inaan hayyootiin baay'een qoratanii atillee booda itti dabaltee kaasuu hin dandeetta. Namni Abdullaahii jedhamu bara 1994 akkasumas Profeesar Asmaroom Laggasee ni beektaa lammii Eertiraati bara 1973 akka lakkoofsa Awurooppaati barri hundinuu bara 2006 illee hayyootiin garaagaraa illee bal'inaan qoratanii jiru jechaadha. Garuu ammayyuu bal'ina isaa irraa bara dheeraaf tajaajiluu isaa irraa ammallee qorannoo bal'aa barbaada jennee ilaaluu hin dandeenya. Bakka kanatti amma waa'ee sirna gadaa kaasaa jirruuf hordoftoonni keenya jidduutti qophii kana daawwachuu eegalan sirni gadaa of danda'ee akka barnoota tokkootti kennamuudhaaf bulchiinsa magaalaa Finfinneetiif akkasumas mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti manneetii barnoota sadarkaa tokkoffaan kutaa tokko hanga 8 kennamuudhaaf qophii raawwachuu isaa irratti miidiyaalee maal jedhaniira kaasaatiin kan jirru gara dhimmoota amma sirni gadaa faana wal qabatanii fi ateerte kanneen deebuudhaaf sirni gadaa kun dhaabbata mootummoota gamtoomanii dhaabbata aadaa saayinsii fi barnoota irratti waggaa 4 dura galmaa'uun isaa akkuma yaadattee kaaftasanitti ta'e waggoota arfan kana keessatti erga dhaabbata mootummoota gamtoomanitti galmaa'een booda jechaadha. Hojiin hojjetame quubsaadha jechuu hin danda'amu. Mee Muusaa isiitti deebiname isa dura amma waa'ee biiroo barnoota bulchiinsa magaalaa Finfinnee kanaan wal qabatee yaanni garaagaraa kennamee jira. Isaan amma yaada kaafte kana gara boodaa irra du'aan fannee jedhee yaadeeti. Biiroon barnoota bulchiinsa magaalaa Finfinnee televezyiinii bulchiinsa magaalaa Finfinneetiif dhimma kanarratti ibsa kenneetiin jira. Obbo Zalaalam Mulaat jedhamu hoogganaan biiroo barnoota bulchiinsa magaalaa Finfinnee jechaadha. Maaliif barbaachise manneetii barnoota afaan Oromootiin barsiisan qofti keessatti kennamuudhaaf gaafiin jedhus dhiyaatee fi ture. Maaliif yeroo kanattis sirni gadaa akka barnootaatti kennamuudhaaf barbaachisa kan jedhus gaafiin dhiyaatee fi ture. Obbo Zalaalam Mulaat hoogganaa biiroo barnoota bulchiinsa magaalaa Finfinneetiif jechaadha. Isaan deebii bal'aa kennaniitiin jiru. Sirna gadaa keessumattuu manneetii barnootaa afaan Oromootiin barsiisan keessa kennuun qophiin guddaan godhamaa turuu isaatiif qophiin kun irra caalaa isaa xumuramee kitaaboleen hedduun ittiin barsiisuu danda'anii fi namoota kana barsiisuu danda'aniifis orienteeshinii yookaan yaanni kenname leenjii gaggabaabaan kenname raawwachuu isaatii kitaabolis torbaan lama itti aanan keessatti maxxanfamanii akka raawwatanii fi bara barnootaa 2013 irratti bal'inaan barnoonni manneetii barnoota afaan Oromootiin barsiisan keessatti kan kennamu ta'uu isaatii kan kaasanii maaliif yeroo kana jalqabuudhaaf yaaddan kan jedhuufis deebii kennaniiru isaan asirratti tariitiin yaada isaan kaasan kan faana wal qabsiifte wanti dabaltoo jiraate Muktaar. Tole Muusaa akkuma kaafte biiroon barnoota Oromiyaa illee qophii irratti argama. Waa'ee sirna gadaa barsiisuudhaaf barattoota naannoo Oromiyaa guutuu barsiisuudhaaf qophii irratti argama. Yuunivarsiitiin Bulee Horaa illee dhihoo kana beeksisee jira sadarkaa maastarsiitti sadarkaa digirii lammaffaatitti waa'ee sirna gadaa barsiisuuf qophaa'uu isaa beeksisee jira. Ijoolleen baay'een OBN illee gabaaseera kana dura yeroo san nan yaadadha. Naannoo sabootaaf sablammoota kibbaa irraa miidiyaaleen OBN illee miidiyaaleen gara biraallee gaafatan baay'ee isaanii maal jedhan gaariidha. Barumsi akkanaa kunini sirna cimaadha sirna biyya kana jijjiiruu danda'u walitti dhufeenya sablammii illee cimsa jedhanii ibsanii jiranii. Egaa akka obbo Zalaalamii kana BBC afaan Oromoo illee gaafatee jira achumaan ooma tokko itti dabaluu fi akkuma ati reef kaafte qophiin isaa tureera waan amma qophiin xumuramee fi gara hojiitti kagalameef waan jedhuun deebisanii kanaaf ayyama eenyuutu hin barbaannu jedhan. Ayyama nama kamiitu hin barbaannu qophii xumurree jirra gara hojiitti gallaa wanti qaamni nu dhorguu danda'u hin jiru karaa jedhuun wanti deebisan jira jechuudha. Hubatamuu kan qabu maaliif yeroo kana barbaachise kanaaf labsii baasuun hin barbaachisu yookaan seeras tumuu waan barbaachisu miti. Hayyoonni baay'een kan jiraa jiranii Muktaar jechaadha. Sirni gadaa akka barnoota tokkootti dhaloota ittiin qaruudhaaf akka barumsa tokkootti kennamuun isaa qaaqa ta'uu hin malu. Aaga malee kun qaaqa ta'uu akka hin malleedha. Hayyoonni tokko tokko kaasaatiin kan jiranii sooshaal miidiyaa hawaasaa irrattis namooti yaada kennanii gam tokkoon karaa kanaan kan jiran ta'uu isaaniiti. Sirni gadaa akkuma beektutti keessumattuu
dhaloonni tokko lafaa yoo dhalatu haala ittiin qaramee guddatee dagaagee namoome hawaasa san keessatti gahee isaa gumaachuu jiraachuu qaba. Kanneen keessaa meeshaatu jira. Meeshaan dhaloota kana qabu jechaadha. Fakkeenyaaf barnoonni dhaloota wanta qaran keessaa isa tokko. Dhaloonni barnoota barataa sammuun isaa qaramaatiin deema jechaadha. Dhaabbileen amantaatis akkasuma. Institushiniin akka sirna gadaa kunnillee akkasuma jechaadha. Amma maatiin akkasuma. Maatiin faatis dhaloota qaruu keessatti dhaloota qaranii gara qaroominaatiif akka of danda'ee namamu gochuu keessatti gahee guddaa qabu jechaadha. Dhaabbileen yookaan institushiniin guguddoon akka sirna gadaa kun bifa barnootaatiin yoo kennaman waa'ee jaalalaa irratti xiyyeeffatanii akka barumsaatti yoo kennaman dhaloota fayyadamanii qaaqa ta'uu akka hin dandeenyes hayyoota baay'eetu ragaa ba'a. Fakkeenyaaf hayyoota guguddoo waa'ee sirna gadaa irratti qorannoo bal'aa taasisan keessaa lammiin biyya Eertiraa Piroofeesar Asmaroom Laggasee isaan tokkodha. Waggaa 45 qoratan Muktaar. BBC'n afaan Oromoo tibba kana keessumattuu gaafiif deebii addatti isaa wajjin taasiseetiin jira. Waa'ee sirna gadaa qofti irratti hayyuun beekamaan lammii biyya Eertiraa kun kitaabota asiin dura kitaabota lamaan guguddoo maxxansaniitiin baasaniiru uummataaf dhiyeessaniiru. Kitaabni sadaffaan isaanii waa'ee sirna gadaa irratti xiyyeeffateef dhaloota ammaa faana deemuu danda'amus walta'iinsa biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa wajjin sirna maxxansaarra jiraachuu isaati. Ragaa argadhe akka hubachiisutti gaafiif deebii BBC afaan Oromoo wajjin Piroofeesar Taayisan kana faana jechaadha. Biyya Chaayinaatti maxxanfamaatiin jira kitaabni kun maxxansisaa yommuu raawwatetti achi as dhufe gama biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaatiin dubbistoota yookaan fayyadamtoota bira gahaa jechaadha. Kanaaf sirna gadaa irratti bal'inaan keessa jiraatanii keessa li'anii dhaganii qofti sun taane ta'anii mul'atanii sirna san keessatti jiraatanii waan hawaasni sun godhu hunda isaa xiinxallaniitiin qorannoo guddaa godhanii sirna gadaa kana addunyatti beeksisan. Akkanaan miti yuuniskoo irratti galmaa'uu kan danda'e kun qabeenya Oromoo qoftiidhaa miti. Biyya tana keessatti Oromoon akka saba guddaa tokkootti saba. Sabaaf sablammoota kanneen biroo wajjin jaalalaa fi walitti dhiyeenyaan tokkummaan jiraachaa turedha ammas jiraachaa kan jirudha. Qabeenyi Oromoo kun kan sabaaf sablammoota hundaati jechuudha. Akkasuma akkuma sirna gadaa kana sabaaf sablammoota biroo kanneen biroo keessa illee jiraatu kan Oromoo jechaadha. Kanaaf sirna gadaan akka barnootaatti jalqabu yeroo ammaa kanatti maaliif barbaachise gaafilee jedhanii fi warri shakkan kunneen seenaa duubatti deebi'anii dubbisuu qabu. Asirratti wanti kaasuun danda'amu sirni gadaa falaasama dimokiraasii ammayyaa warreen lixaa bal'inaan ittiin no'achaa jiranii fi isaaf bu'uura guddaa. Waa takka qofa sii kaasa. Daarusaalaa dubartiin jedhamtu hayyuu seenaatiif qo'attu akkasumas saayinsii hawaasaati. Lammii biyya Ameerikaatti gurraattiidha. Kitaaba baaftituu keessatti maal jette qorannoo taasifteeni sirni gadaa kun mataa isaatiin jechaadha. Waa'ee saba warra kushifaa seenaa duuba faana bal'iftee yoo kaaftu yaadni isaa badhaadha. Gaafa Afrikaan irraa kaateen hanga Ijipti Misraatti fulleessite qorannoo isii kanaan jechaadha. Gara Giriikiitti achi ceesifte. Giriik irraa gara Awurooppaa irraa hanga Ameerikaatti yaadni rimeen kun kan deeme kan argame jalqabarratti warra kushii Oromoo keessa ta'uu isaati kan eerte jechaadha hayyuun tun. Kanaaf ammas keessumattuu dhaltoota Oromoo irraa hayyoota gurguddoo Oromoo irraa illiitota Oromoo irraa waa'ee sirna gadaa irratti muuxannoo fi fakkeenya gaarii guddaa ta'e Piroofeesar Asmaroom Laggasee irraa argachuu qabu. Dhalootaaf dhiyeessuu qabu. Barnoota qofatti akka barnootaatti kennamuu qofti osoo hin taane dhimma kanarratti xiyyeeffannoon guddaanii fi hojiin bal'aan kan eegamu ta'uu isaati. Warri kana mormu yeroo ammaa akkuma beekamutti haalli mijaawaadhaan Google godhaniitiin waan baay'ee ilaaluu danda'an. Warra kallattii tokko qoftiidhaan miiraan waa barreessan qofti sun taane weebsaayitii adda addaa keessa seenanii bal'inaan maali gadaa jechuun jedhaniiti wiikidiippiyaa fa'aa keessa seenanii sirriitti gadi fageenyaan xiinxalanii qorannoo dhugaa irratti warra bu'uurfate ragaa qorannoo irratti bu'uurfate kanneen argatanii hubachuudhaan dhandhamachuu qabu yaada jedhutu jira Muktaari. Tole Muusaa akkuma mareef kaafte namoonni baay'een sadarkaa idil addunyaatti dubbii bal'ifnee yoo ilaalle dimokiraasii yaanni jedhu kanuma warra lixaatii Awurooppaa keessaa maddee kanuma Awurooppaati jedhanii ilaaluun jira. Kun dogoggora akka ta'e kaasa barreeffamni ani dubbise tokko dimokiraasii maddi isaa yookiin immoo hawaasni dimokiraasii itti fayyadamaa ture itti tajaajilamaa ture guddisaa babal'isaa ture warra lixaa qofa osoo hin taane Afrikaa keessa illee dimokiraasiin akka ture. Kanaafi sirni gadaa fakkeenya guddaa tokko ta'uu isaa jira barreeffamni allaale kuni sirni gadaa waggaa 600 itti fufiinsaan jechaadha. So addaan hin cinne
ammayyuu deemaa jira jechaadha gammaatittuu deemaa jira. Kanaaf kun sirna cimaa ta'uu isaa waan mul'isaati. Egaa akkuma reef kaafne namoonni tokko tokko usuu beekanis ta'e usuu hin beekne magaalaa Finfinnee irra maaliif kennamaa yeroo kana maaliif kennamaa yaada jedhu kaasu. Namoota muraasa akkuma reef kaafne irra jireessi hin fayyada bu'aa qabaa waan jedhu kun beekuu dhabuu irraa madda. Irra jireessi isaanii beekuu dhabuu sirni gadaa maal akka ta'e biyya kana akkamitti akka walitti make Oromoon gaafa babal'atu hanga kaaba Itoophiyaa illee bakka fagoo gahee jira. Sirna gadaatiin gaafa usuu waa hin balleessine yeroo bal'inaan sirna gadaatiin bulaa ture sabaaf gaafa sirna gadaa sirriitti jirra oolchaa ture sabaaf sablammii kana usuu waa hin goone waliigalteedhaan ofitti qabee akkasiin qajeelaan haga kaaba Itoophiyaatti deeme jecha. Gaafas akkamitti akka Oromoomsaa ture akkamitti akka ofitti qabaa akka ture akkamitti akka uummata kana walittidha akka deebi warra hubannaa gahaa hin qabne jechaadha. Jarrumtuu irra jireessi isaanii Oromoo naannoo Oromiyaa keessa jiraatan keessattuu naannoo magaalaa Finfinnee fa'aa keessa jiraatan achi keessa buluu isaaniitu sababaan guddaan sirna gadaati. Waan sirni gadaa isaanii ofitti qabee jedheef jechaadha achi keessa buluu kan danda'ani. Kanarraa hanqina hubannooti inni tokko tokko ammoo ilaalcha siyaasaatiin illee rakkoo faallessee gara biraa ilaaluutiin illee kan fudhatu jira. Kunis dogoggora maaliif sirni gadaa kan lammii Itoophiyaa miti addunyaan kiyya jedhee ka addunyaa ta'uu qabaa ka Afrikaa ta'uu qaba jedhee UNESCOon galmeessee akka addunyaatti qorannaa addunyaan guutuun beekuu qaba jedhee kunuunsaa jira. Kana as namni keessa jiru wallaaluun dogoggora karaa jedhu kaasuun danda'ama. Sun taane amma industirii damee turizimii jennu kanaa fi galii guddaa kan argamsiisuu danda'udha. Yaada hin qabdaa yaada qabdu kana qabeenya ijaan hin mul'anne yookaan harkaan hin cuqqamne ijaan kan hin mul'anne kan harkaan hin cuqqamne kanneen maal goota addunyatti gurgurachuu dandeetta. Addunyatti gurgurattu galii guddaa si argamsiisa. Diinagdeen kee guddisaatiin deema. Asiin gam tokkoon aanan ni jaaladha qabeenya ni jaaladha qabeenyi naawwata jecha sirna gadaa gam tokkoon haqeeffachuun immoo akkaamiti kan hayyoonni baay'eenis jechaa jiran tariitii kanarratti gama biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaatiinis hubannoon guddaan kennamuu qaba afaan birootiinis jechaadha. Yaada amma duratti kaafte faana keessumattuu hoogganaan biiroo barnoota bulchiinsa magaalaa Finfinnee obbo Zalaalam Mulaati maal jedhanii gaafiif deebii EBC wajjinis taasisaniiru isaan gaazexeessaan EBC maal jedhee gaafateeni maaliif afaan Oromoo qoftiin kennama afaan Amaaraatiin osoo kenname hoo maal rakkoo qaba jedhee haalli ittiin gaafate barattoota afaan Oromoo baratan qofa taane warra hafeefis kennamuu qaba. Warra kaawwanis osoo kenname bu'aa qaba malee dhawaataan kana jalqabneetti deemnaadha fuulduratti ilaalaatiin deemnaadha kan isaan jedhan kun yaada gaarii. Afaan Ingiliffaatiin seenaa Ameerikaatiif seeraa sivilaayizeeshinii modernizeeshinii kapitaalizimii fi neoliberalizimii barata akkaataa kapitaalizimiitti dagaageedha kanneen barata afaan kan keetiin afaan Oromootiin haa ta'u afaan Amaaraatiin haa ta'u afaan sablamoota kanneen birootiin haa ta'u sirna gadaa hin baradhu natti hin tolle jechuun kun wallaalummaadha yookaan hubannoo dhabiinsa jechuun hin danda'ama. Kallattii kana ilaalamuu qaba. Kan kee yoo ati hin kunuunfanne kan kee yoo ati cimsiteetiin hin deemne eenyu akkasii kunuunsitu eeddu. Ka Ameerikaatiif ka warra lixaatiif hadiraadhaa kan keessatti too busheessitu maal jechuudha kun hubannoo dhabiinsa yookaan wallaalummaa yookaan doofummaa jedhameetti wanta bira darbamuu danda'amuudha muktaari. Tole Muusaa dubbii keenya irratti sabaaf sablammoonni sirna gadaa kana fayyadaman jiru biyya kana keessa sabni Konsoo fakkeenyaa fi sirna gadaatiin bulaa sirna gadaa kana fudhatee ittiin bulaa jira jecha geedoo keessatti illee wanti akkanaa wanti argitu jira. Akkuma reef kaaftee hundi keenya gaafa barannu mana barumsaatti gaafa barannu seenaa addunyaa kanaa sirnoota adda addaa addunyaa kanaa barataa turree jirra. Ka Afrikaa baay'ee isaa barannee jirra. Ka Eeshiyaa baranneerra. Haga Ameerikaa kibbaatti deemnee haga Ameerikaa jiddu galeessaa haga Meeksikoo dhandheetiin qaroomina dur Meeksikoo keessa ture baranneerra baay'een keenya. Qaroomina Indiyaa baranneerra, qaroomina Chaayinaa durii baranneerra, qaroomina Ameerikaa baranneerra, qaroomina Asii yoo baranne maal rakkoo qaba. Kaasii kana namuu yoo beekee jedhe tokkummaa biyya kanaa cimsaa sirna gadaa qofa miti baay'isawee ka baratamuu irra jiraatu. Sirni saba Sumaalee yoo jiraate sirni addaa yoo jiraate isas finnee lammiin biyya kanaa hundi isaa beeku barachuutu irra jiraata. Kan saba Tigraayis yoo jiraate kan sabaaf sablammoota uummattoota kibbaa hunda isaatu bifa kanaan laalaa deemu barbaachisaadha. Saba Amaaraallee wanta addaa ta'e yoo jiraate hanga ammaa ka beeknu dhala amma Itoophiyaa haarawaa ijaaramaatiin deemaa jirtu kanatti jechaadha bu'uuramaatiin jirtu kana keessatti wanta addaa gammaa diratti bayeetiin gabaarra hin oolle yoo jiraate yoo as dhufe wanti hin baratamneef hin jiru jechaadha. Wal jalaa barachaa walirraa fudhachaa walirraa dhaabaa tokkummaa biyya kanaa cimsa malee
tokkummaa biyya kanaa hin miidhu. Tolimee fuula duratti cimuutu irra jiraata sirni gadaa kunini sirna gadaa kana cimsuu fi akkuma reef kaaftee jidduun addaan kuttee xiyyeeffannaa gahaa argachuutu irra jiraata. Waa'ee isaa beeksifamuu qabaa, qoratamuu qabaa. Amma carraan gaariin ijoolleen gaafa ittiin baratti xiqqeen ijoollummaa irraa barataa guddata jechaadha. Waa'ee gadaa beekuu qofa osoo hin taane keessa guddata jechaadha. Gadaa ta'ee guddata jecha akkasi uf yaadaa gahee hojii qaba jenneerra sirni gadaa umriidhaan gahee hojii qaba namni kana fudhataa guddataa kana duukaa mootummaalee sirna bulchiinsaa jennee jirra mootummaalee xiinxaluutu irra jiraata waan kana ilaalee sirna mootummaa amma jiru kanaan akkamiin wal simee deemuu danda'a caasaa mootummaatiin wanti achirraa fudhatamuu danda'u wanti saniin mogga'uu danda'u achi keessa yaadrimeen achi keessa fudhatamee sirna mootummaa kana makamuu danda'u yoo jiraate kana godhanii caala gabbisuun barbaachisa. Kana raga'een biiroo aadaa fi turizimii irraa ga'ee guddatu eegama. Bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa irraallee akkasuma ga'ee guddatu eegama. UNESCO qofatti galmeessuun ga'aa miti jenneerra. Hubannoo fi akkasumas waltajjii adda addaa sadarkaa addunyaatiin qopheessu. Waggaatti guyyaa turizimii addunyaa yaadatti yeroo fulbaana keessa kabajamu tokko yaadatta. Isa qofa eegaatiin seminaara qopheessuudhaan miti. Yaadatta yoo ta'e zabana wanti tokko rifree duuba gaggaragalchinee ilaallu kitaabota adda addaan yommuu lallaallutti zabana dargii san keessumattuu suuraan babbareeddan Oromiyaa keessaa saafsalmoota kanneen biroo keessaa maxxanfamanii sartiin Manzis of Sunshine jedhaniiti wanti akkasitti dhiyeessan jiru jechaadha. Suuraa akkasumas shamarran adda addaa kanneen fa'aa amma ijaaranii teessuma lafaa akkanaa kunniin jiru jechaadha. Yeroo dhiyoo asitti bunuma jabanaa fa'aa kanneen fa'aa argita bakka adda addaatti kun ga'aa miti hin beeksifamne jechaadha. Sirna gadaa akkaataa Oromoon ittiin sirna gadaa kanaa ittiin bulaatiin ture barreeffamoota adda addaatu barbaachisa. Waltajjii sadarkaa addunyaatiin qophaa'an guuttatu barbaachisa. Waltajjii gurdaa saafsalmoota biyya kanaa hirmaachisan guuttatu barbaachisa. Hayyoota yookaan liitota adda addaa waltajjii hirmaachisutu qophaa'uu qaba. Kallattii kanaan hubachiisaatiin deemta. Faranjoota adda addaa waamuudhaan, ambaasadaroota adda addaa waamuudhaan sirna akkanaa ta'eetiin qottee baasuudhaan, qorachiisuudhaan, qo'achiisuudhaan beeksisuu qabda jechaadha addunyaatti. Haala akkanaatiin babal'achaatiin deema. UNESCOtti galmeessitee harka dhooftee jedhaftee gammaddeetiin hootetti gammachuun qoftiin daabboo si ta'uu hin danda'u. Qabeenya si ta'uu hin danda'u. Dinagdee kan kee guddisuu hin danda'u. Kallattii kanaan laallamuu akka qabuudha. Qophii sona miidiyaa kanaanis sonnee yaada kaasuu kan barbaannu Muktaar. Tole Muusaa fuula duratti illee daballee itti deemuu kenna hin hafu garuu wanti jabaachoo qaba jennee ilaaluu nurra jiraatu tokko maal inni amma sirni gadaa Oromoo Gujii biratti ammas haala gaariidhaan deemaa jira Oromoo Booranaa biratti ammas haala gaariin deemaa jira kan Hararge illee waggaa lamaan dura eegalee jira kan Maccaa illee eegalee jira kan Arsii illee deebisuuf sochiin godhamaa jiru jira kana caalatti cimsuun barbaachisaadha kana caalatti cimsanii bifa jette kanaan waltajjii addunyaa rabbeessaa deemuun bareeda. Yaada takkatti qoftii waan baay'ee na yaadachiiftee sirni gadaa kun kunuunfame hundee isaa eeggatee kan jiru godinaalee atama maqaa dhoofte kanneen keessa Booranaaf Gujii keessatti jira bakka kanneen birootis kan jalqabame jira. Boorana soo ta'e atillee dhaqxee argitee jiraatteef dhiyeenya kanaan illee dhaqee jira. Tuqaa fi tuttuqqaa ammayyaa kan irraa eegumsis godhamuufii qaba. Bakkeewwan kanitti eegumsis godhamuufii qaba. Hawaasa eegida. Hawaasaaf eegumsi godhamuu qaba. Wantootni baala sammuu nama hadoochan kunniin kanneen macheessan kunniin haalli jiruuf jireenya siviilaayizeeshinii warreen lixaa ka jennu kunniin bal'inaan keessa seenee waan laaqaa jiru fakkaata. Hayyoota Oromoo irraallee eegama. Caasaa mootummaa irraallee kun eegama. Hawaasa irraallee eegama. Hubannoo uumaatiin deemta. Fakkeenyaaf dhugaatiin amma asiin dura teeda fakkaatu aanan malee hin beeku Booranni teeda fakkaatu. Booranaan keessa babal'ateetiin jira. Kun amma sirriitti abbootiin gadaatis caasaan sirna gadaas jirus caasaan ammaa kan mootummaatis hayyoonnis dhaloonnis kan irratti hubannoo walii kennaa deemuun barbaachisaadha. Eegumsa walii godhamaa deemuun barbaachisaadha. Tole Muusaa yeroo biraatti deebina. Sirni gadaa sirna guddaa waan ta'eef fuula duratti deemuun kenna nafu. Egaa hordoftoota OBN kun qophii sona miidiyaati. Qophiin kenna ammas akkuma itti fufetti argama. Egaa dhimmoota yeroo ammaan kana addunyaa irratti dhimma cimaa ta'ee deemaa jiru keessaa tokko filannoo Ameerikaati Muusaa akkuma beektu paartileen gurguddoon Ameerikaa yeroo baay'ee pirezidantummaa fi dabaree wal jijjiiranii Ameerikaa bulchaa akka turani namoota paartii Rippaabilikaanii yookaan immoo paartii Dimokiraatikii keessaa bahanii paartileen kunniin dhiyoo kana yaa'ii gurguddaa isaan konvenshin jedhu taa'anii
namoota pirezidantii ta'an akkasumas pirezidantii itti aanaa ta'anii gama lachiyyuu mirkaneessanii namoonni kun yeroo ammaan kana falmii cimaa eegalanii jiru. O'aa dhufee jira jechaadha eegaa Muusaa dhimmi itti aansinee ilaallu kana. Dhimmi itti aansinee qophii keenya sona miidiyaatiin sonnu kana yookaan ilaallu kana miidiyaalee wabeeffachuudhaan kan sonnu sona miidiyaa kana filannoo pirezidaantummaa Ameerikaa kanaaf miidiyaalee gurguddoo addunyaatti xiyyeeffannoo kenneera. Tokko miidiyaaleen Ameerikaa kan mataa isaanii CNN jechaadhaan miidiyaa beekamaadha addunyaa irratti isas dabalateen Aljaziiraas dabalateen kan Qaataar jechaadhaan akkasumas BBC warra Ingilizii dabalatee France 24 warra Faransaay dabalatee The Telegraph kan jedhamu gaazexaan beekaman tokkos jira kan biyya Ingilizii xiyyeeffannoo guddaa kennaniifiin bal'inaan xiinxalluudhaan xiinxalchiisuudhaan filannoo pirezidaantummaa Ameerikaa kanaaf gahee xiyyeeffannoo guddaa kennaniiru. Filannoon pirezidaantummaa Ameerikaa filannoowwan akka biyyoota adda addaatti gaggeeffaman kanaa miti. Akka fakkeenyaatti biyyootiin baay'een addunyaa irratti gara biyyoota 200 oliitti akkuma ragaaleen ibsanitti addunyaa sana irra kan jiranii fakkeenya yeroo hunda kan godhatan akka filannoo Ameerikaa ammaaf hin taane jedhaniitiin kan fakkeeffatanii fi faana dha'uudhaaf kan carraaqanii filannoo pirezidaantummaa Ameerikaa kana. Amma bara kana keessumattuu pirezidaantiin amma aangoorra jiran Doonaald Tiraampii fi akkasumas gama dimokiraatotaatiin bakka bu'aniitiin kan dhiyaatan Joon Baayiden falmii hamaa akkuma atamu duratti kaafte kanneen keessa seenaniitiin jiru. Hadraan isaanii OAtiin jira. Inumaayyuu falmiin isaanii wanti namatti tolu jechallee warratti hin qusatan. Dimokiraasiin isaanii dagaagee maal itti fakkaatu jechuudha. Hawaasni sammuu isaa dagaageera. Xaree jira jechuudha akkuma ufaa ol xaree jira jechuudha. Kana faana kaasuun kan danda'amu. Amma Joon Baayideniin maal jedhani kaleessa Aljaziiraan akka gabaasetti tokkummaa fi jabina beekamtii Ameerikaa faaluudhaaf jiksuudhaaf nama qophaa'e jedhaniitiin jecha hamaa wayiitti darbataniitiin jiru Doonaald Tiraamp Joon Baayiden irratti jechaadha. Kan Aljaziiraanis The Telegraph gaazexaan jedhamus gabaaseetiin jira. Falmiin kun cimeetiin itti fufee jiraachuu isaati. Mee kanuma faana atis gama kan keetti wanta dubbiftee taansi Muktaar. Tole Muusaa filannoo Ameerikaa biyyoonni addunyaa hunduu bifa addaatiin ilaalan. Maaliif akkuma jette tokko muuxannoo irraa argatanii ka gara biraa Ameerikaa jechuun biyya guddittii addunyaati. Dinagdeedhaan waraanaan waan hundaan cimtuu addunyaa waan taateef karaa ta'ee tokkoon dhiibbaa biyyoonni isiin irratti hin goone hin jiru addunyaa kana irratti. Kanaaf namuu filannoon sun akka isaa tolutti akka filatamuu barbaada. Biyyoonni xixiqqoon lallaaftuun qalbimaan ta'anii hawwan. Warri humna qabu ammoo filannoo san keessaa harka naqee yoo danda'e teekinooloojii garaagaraa fayyadamee filannichi karaa isaa yaadanitti akka isaanii ta'uu fi wanti carraaqan jira. Filannoo pirezidaantummaa waggaa 3 hin dura ture waggaa 4 jechuudha kan Doonaald Tiraamp ittiin filataman kana isa kana sirreessuudhaaf Raashaan filannoon kun akka faalamu gochuudhaaf yaalteerti jedhamee komiin irratti dhiyaataa turee jira. Biyyoota gara biraallee Iraan illee carraaquu dandeetti Kooriyaan Kaabalee jedhamutti garaagaraa wanti odeeffamu jira. Kun dhiibbaa Ameerikaa irraa ka'eeti asirratti Muusaa wanti jennee darbuu qabnu. Waa'ee amma filannoo waggaa 4 dura kana yommuu kaaftu akkuma tasaa keessa lixan malee Doonaald Tiraamp filannoo pirezidaantummaa waggaa 4 duraa saniin himuu wadhaniitiin akka isaan yaadne xiinxaltoonni warra lixaa kun bal'inaan kaasuu isaaniitti yaadachuun kan danda'amu Muktaar keessumattuu maal jedhanii namichi jechuun pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp diittaa oliiti. Umriin isaanis deemee jira. Meewoo akka tasaa ta'e hin beekamu jedhaniituma itti lixanii filannoo waggaa 4 dura addunyaa yeroo sanitti yaadatta taanaan tilmaamii guddaa kan kenneef beekamtii guddaa kan kenneef Hiilari Kiliintani haadha manaa Biil Kiliintanii pirezidaantii Ameerikaa duraanii jechaadha. Akkuma tasaa kan mo'achuudhaaf injifannoon isaanii injifannoo labsatanii akkuma filannoon xumurameen anatu mo'atee anatu ana jedhaniitiin labsatanii Doonaald Tiraamp. Booddee irraa dhimmi kun Ruusiyaa faanas shakkii keessa kan seename ta'uu isaati. Dhimma san waan kaafteef. Tole Muusaa egaa akkuma reef kaafne yaa'iin paartii Rippaabilikaanotaa pirezidaantii amma aangoo irra jiru yeroo dabalataa marsaa lammaffaaf akka filaman dhiyeesseera. Maayik Peensi jedhanii pirezidaantii itti aananillee haaluma jiru akka itti fufan paartiin kan mirkaneesse gama dimokiraatotaatiin pirezidaantii itti aanaa waggaa 8tiif bara Obaamaa ka turan Joo Baayiden amma reef kaaftee itti aantuu godhanii isaan ka filatan ammoo Kamala Harris jedhanii
nama sanyii isii makaa jechuu dandeenya abbaan isii Jamaayikaadha haati isii Indiyaadha isii kana dhiyeeffatanii kanallee yaa'iin kun mirkaneesseefii jira egaa namoota kanatu wal falmaa jira yeroo baay'ee waa'ee pireezidantootaatu dubbatama malee filannoo kana keessatti pireezidantii qofa miti ka filatamu miseensonni koongireesii illee ni filatamu miseensonni koongireesii 435 hundinuu filannoo kana keessa hawaasni gaafa filatu harka tokkoon pireezidantii fira harka tokkoon jara kanallee hin fira seneetii illee namni 33 hin hanqataa ka filatamu irra jiraatu nama 100 qaba seneetiin Ameerikaa jara kanallee itti dabalanii egaa dhimmoota itti wal falmaa jiran keessaa dhimmoonni gurguddoon tokko dhimma sanyummaati Muusaa amma dubbii keessa gadi lixuun barbaachisaadha waa'ee dhimma sanyummaa kana Tiraampiin warri dimokiraatota dubbii keenya irratti paartileen kunniin lamaanii aadaa qaban paartiin Rippaabilikaanota yeroo baay'ee ka beekamu paartii dhaadheessaadha paartii waa hundaa jajjabeessu paartii sirna jajjabeessu jedhameetiin beekama konservaatiif paartii jedhamee beekama paartiin kun yeroo baay'ee ka falmu keessattuu baroota dhiyoo asii ka falmu taaksii nan xiqqeessaa gibira nan xiqqeessaa jedhee falmaa irra jireessi isaa dureeyyii beekamoo gurguddaa waan deeggaramuu fi jarallee fayyaduu fi fakkaata kana maleellee mirga hidhannoolee eeguuf namni akka hidhatu qawwee namuu akka qabaachuu danda'u kanaafillee ni falma qawween Ameerikaa keessatti maal fidaa akka jiru arginee jirra kunillee mirga kan akka qabatu paartii farmu kana maleellee namni alaa godaanee gara Ameerikaa galu kun isa kanallee seeratti cimsinee ofirraa qabuu qabna ofirraa xiqqeessuu qabna jedhee falma egaa kanaan beekamanii hundumaafu san qofti sun taane Kamala Harris kaafte kana yeroo ammaatti umriin isaanii gara 55 ti dhageettii fi beekamtii guddaa iyyuu qabduudha seneetara Kaalifoorniyaati bulchiinsa Kaalifoorniyaati beekamtuudha eeqaa fi jecha adda addaa darbachuudhaan kan beekamanii Doonaald Tiraamp pireezidaantiin Ameerikaa wayitii ammaa jechaadha isaanuu jajaniiru dubartii cimtuudha dubartii gaarii filate nama cimaa filate jedhanii isaanuu yeroo jalqabaatiif jajuu sanitti miidiyaaleen akka CNN faati kan gabaasan jechaadha tuffii irraa hin qabani Kamala Harris tanarra tuffii hin qabani Tiraamp qeequudhaan beekaman jechoota tasaa darbachuudhaan beekamanii akka tasaatti beektaa kan Aljaziiraa faata gabaasanitti tasa yeroo tokko maal jedhanii xiinxaltoonni warra lixaa kunniin akkuma dhufetti pireezidaantii dubbatuudha warra jedhan siiroo jechaadha hajan qabani bakka inwaayyuu xiinxaltoonni tokko namni kun siyaasan beekani fayyaalessa dubbiin akkuma dhufteef bitaa mirga osoo hin laalini gaduma lakkisuu jira anu akkas jedheeraa jedhanii yeroo itti yaadatan illee jira jechaadha waan jecha kanatu jedheere kanarraa ka'ee dubbiin tanteeti sila namichuu fayyaa qoratamuu qabaa jedhameellee yeroo inni filannoof dhiyaatu yaadatta waggaa 3 hin dura gara waggaa 4ti fayyummaa isaatu haalaallamu jedhamee hagalaallamu illee nama deemee jechaadha hagalaallamutti nama deemeedha bakka fayyaalessaa kan jedhan karaa kanaan jiru jechaadha isaanuu jajanii jiru Kamalaa tana jajanii jiru Yuunivarsiitii guddaa keessatti ikoonomiksiif akkasumas barnoota birootis hanga PhD'tti nama baratteera Yuunivarsiitii Hawaard keessatti beekamtuudha jechumaa fi kanarratti akkasumas Mike Pence nama salphaadhaa miti garuu asirratti dubbachuun kan danda'amu paartii Rippaabilikaanotaatii fi Dimokiraatota jidduutti akkuma kaafte Dimokiraatonni yaada jiddugaleessummaatii fi yaada gara Dimokiraatawaatti dhiyaateen beekamu dhaadhessummaan hin beekaman waan tokko afarsummaan hin beekaman hundaa walii qabanii jiraachuu ofii qabanii jiraachuu barbaadan warra baqatee achi keessa jiraachuu ni sochaadha gama Rippaabilikaanotaatiin akkas godhan yeroo amma yaadata taanaan daangaa isaanii haxuruuf kaanii turan Doonaald Tiraamp Meeksikoo wajjin kan qaban biyyi tokko akkamitti amma fakkeenyaaf amma biiteen Keeniyaa wajjin qabdi Somaaliyaa wajjin qabdi Jibuuti wajjin qabdi kan amma dallattee foonaa gootee kana keessa jiraachuu akkamitti dandeetta kan jedhu akkasumas qeeqna adda addaa isaanii irratti ka'atiin ture jechaadha. Ammas taanaan gama dhibee koovidii wayitii ammaa kanatti addunyaa irratti weerara isaatiin beekamaa ta'e kanarratti ejjennoon isaanii laafaadha gama jedhuuni lammiiwwan Ameerikaa biratti qeeqamaatiin jiru xiinxaltoota warra lixaa biratti qeeqamaatiin jiru lammiiwwan Ameerikaa baay'een dhimma kanaan miidhamanii jiru kan jedhus kana faana kaasu. Kanaaf Tiraamp irratti qeeqni dhiyaachaa jiru kana fa'a Muktaar. Tole Aljaziiraan akka gabaasetti waa'ee sanyummaati jedhe dhimmi guddaan amma jarri kun irra wal farmaa jiran tokko akkuma reef kaafne waa'ee sanyummaa Doonaald Tiraamp warra hagoo isaan maayinoritii jedhaman jechaadha
jara kana hin miidhaa keessatti warra gurraachaa nama miidhuu jedhanii torri dimokiraatota komataa jirani yeroo darbe nama George Floyd jedhamu ka Ameerikaatti ajjeefame hin yaadatta dhiyoo kanallee namni tokko akkasuma rukutamee jira poolisoonni rukutanii jiru poolisiin Ameerikaa gara jabeessaa nu fixee sirni Ameerikaa kunniin karaa sirnaawaa ta'een karaa sistemaatik ta'een gurraachota miidhaa jedhanii guutuu addunyaatti Ameerikaa qofa miti guutuu Ameerikaatiif guutuu addunyaa irratti hiriirri garaagaraa bahamaa turuu isaanii yaadatama kana namni cimsaa jiru namni isaa jiru Tiraampii jedhanii komatoora dimokiraatota Tiraampii yoo filamee jedhee caalattuu akka hawaasni wal jibbuu jeequmsa Ameerikaa keessatti akka babal'atu taasisa jedhanii komatanii warri dimokiraatota. Dubbiin tanteetii Muktaari asirratti hordoftoonni qophii kan hordofaatti jiranii yaadachiisumaaf dhaadannoon Donald Trump kan barana filannoof qabataniitiin dhiyaatan law and order jedhama. Seeraaf heera nan kabachiisa. Sirna nan qabsiisa. Kallattii jedhuun dhaadannoo adda duree qabataniitiin qaalitiin jiru jechaadha. Kana jechuun dubbii atamma kaaftee kana faana kan wal qabatu isaa xiinxaltoota baay'eetu kaasaatiin jira. Fakkeenyaaf Ameerikaa keessatti seeraaf heera nan qabsiisa law and order jedhaniitti dhaadannoo guddaa qabatan kana biyya biraa keessatti hin uggama taanaan Ameerikaan deebiftee biyya san haala ittiin gurraachessaatiin jirtu hin dhabamu jechaadha. Asii waan tokko hin kaasanii waan sani ofii filannoo qofaaf yookaan duula wayitiif bakkaan gachuudhaaf hin deemanii garuu biyya biraatti akka godhamuun barbaadamu biyyoonni kanneen birootis seeraaf heera hin kabachiisan taanaan law and order seeraaf heera hin kabachiisifna Tiraampii kana faana wal qabate jechaadha. Dimokiraasii kunoo maqsaatiin jiranii balleessaatiin jiranii biyya san gurraachisuudhaaf deemuu hin danda'u kan jedhus kana faana hin kaasan. Asirratti wanti dagatamuu hin qabne miidiyaaleen baay'eenis kan gabaasan dimokiraatotas ta'e riippaabilikaanota yeroo hundumaa abbaan barbaade haa mo'atu jechaadha. Olaantummaa fi faayidaa fi fayyadamummaa Ameerikaa qofti dhugoomsuudha galmi isaanii guddaan kana. Egaa yeroo qabnullee dhumaa jira haa ta'uti waa'ee tilmaama filannoo kanaallee CNN wanti baasee jira. Hundumaafuu wanti Joo Baayidenis kana booda dhiyeessanii dubbii jijjiiruu danda'a wanti Tiraampis dhiyeessan dubbii jijjiiruu danda'a. Garuu akka CNN gabaasetti hin qoratan sagalee namaa namni garri caalaan garam jira waan jedhu wanti qoratamu jira kanarraa ka'ee. Garuu dandeettiin dubbii isaanii illee filannoo pirezidaantummaa Ameerikaa keessatti akkuma argitu akka garee isaaniitti miti Doonaald Tiraamp nama dubbataniira jechootatti fayyadamu waa darbachuudhaan beekamu beektaa qalbii nama hawwatu baay'ee walitti qabuu danda'amu. Qabbanaadha ka dimokiraatota Joo Baayiden qabbanaadha ta'ullee jarri lachuu istiraatejistoota ciccimoo of duubaa qabanii karoora ciccimaa qabanii namoota baay'een deeggaramanii hayyoota cimoo duuba isaanii jira waan gadi fidan hin beennu garuu qorannoo haga ammaa godhameen akka CNN gabaasetti yaanni uummataa irra jireessi gara Joo Baayiden akka jiru. Joo Baayidenitu sagalee caalaa yaada uummataa xiinxallameen jechaadha. Namni garri caalu Joo Baayiden akka deeggaraa jiru wanti argisiisu jira. Garuu wanti fuula duratti dhufu waan kanas jijjiiruu hin danda'a. Even CNN numaa itti fufee maal gabaasa riippaabilikaanota keessaa namoonni gameeyyiin hedduu jechaadha. Bifa kana dura argamee hin beekneeni Joo Baayiden akka deeggaranii ibsanii jiran jedhee wanti gabaase jira. Haa ta'uti amma irra dhaabatanii kanatu caala kana caala jechuun hin danda'amu waan bubbullee laallu fuula durallee itti deebi'uun kenna hin hafu. Egaa Muusaa yeroon qabnullee xumura irra gahee jira. Egaa hordoftoota keenya qophii sona miidiyaatii fi dhimmoonni addaaf qabannee dhiyaanne kaaga ammaa isinii dhiyeessine torban ammoo dhimmoota gara biraa qabannee dhiyaanna qophii kana dhiyeessuudhaan qopheessinee dhiyeessuudhaan isin duukaa ka ture ani Muktaar Huseen. Anis Muusaa Huseeni. Ogeeyyii teeknikaa ogeessota kaameraatii ogeessota istiidiyoo guutuu waliin egaa torban walitti deebinutti nagaan nu turaa ulfaadhaa isiniin jenna.